Rabbi si haa gammachiisu. Gurbaa Rabbi si haa gammachiisu. Jaartii raaziyaa Rabbi si haa godhu. Jaartii raaziyaa Rabbi si haa godhu. Atiis gurbaa raaziyaa Rabbi si haa godhu. Gurbaa haqaa Rabbi si haa godhu. Ummata keenya, aruuzni kun bakka Rabbiin jaalatutti tahe, ahabbul biqaa'i ila Allah, bakka Rabbiin akkaan jaalatutti nikaan hidhame san masjiida duba. Aruuzni garii manatti hidhama. Garii hoteelatti hidhama. Garii bakka adda addaa hidhama ni beeytan. Wanni aruuza saniin kana garaagarummaa godhu kuni mana Rabbii keeysatti hidhame. Bakka maleykaan kumaatamaan lakkaawamtu jirtu keessatti. Bakka Qur'aanni Rabbii keeysaa qara'amu keessatti. Bakka du'aanni haafizoonninii fi ulamaa'iin jirtu keessatti. Bakka ulamaa'iin osoo ibaadaa gootu arrooyte teeysu keessatti. Salfii maleykaan teeysu, gabroottan Rabbitti amane teeysu keessatti nikaah kun godhame. Idan baraka qaba. Barakaan bakki itti godhameetu aruuza kanaaf waan bareedatu. Idan dhaamsi nuti warra fuudheef, abbicha fuudhee fi aalii fuudheef qabnu, barakaa bareedduu tana gabbaatanii ifirraa hin balleeysinaa. Barakaa bareedduu tana, aruuza maleykaan irratti hirmaatte, aruuza manguddoon irratti hirmaatte, aruuza haafizul qur'aan irratti hirmaatte, aruuza imaamoonni irratti hirmaate kana, ka salfii duraa salfii maleykaan ittiin nama eebbistu teenyee isinii hiine kana gabbaatanii bishaan akka ifirraa jala hin neyne. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Rasuulli keenya sallallahu aleyhi wa sallam, idhaa jaa'a man tardawna diinahu wa khuluquhu fazawwijuuhu illaa takun fil ardi wa fasaadun kabiir. Tana ta nu mudatte ummata. Wanni nu mudate akka hawaasaatti intala takka hoggaa nama kadhate abbaa ajaa'ibaa qabna itti hin khanninu. Abbaan dubraa intala hin kannu. Rasuulli waan je'u, yoo dubra kana kannu baattan hoggaa namni isin gaafate badii san booda dhufte sababa jarri hiree fuula isinirraa dhabuutiin telefoonaan duubatti wal haasaawee kararraa mammaquu eegale hunda isintu itti gaafatama yaa abbootti isiniin ja'a. Idan waan akkanaa kana hawaasa keessatti hin agartanii isin? Abbaan intalaa abbaa isii gaafatee na heerumsiisi yoo jedhan abbaan raafu harkan argattu. Iskuula fixadhu, maarree jirta, amman tahuu, keetii dila takka dura kaayaa, opshina biraa lafaa qabdi. Barattee jirti. Opshinni isii lafaa qabdu maali? Laffa laffaanis ni jira, yoo abbaan kiyya asii na dide laffa laffaan ni jira waan jedhu opshina san fudhattee hojii jijjiirti. Badiin san hundi abbarratti deema. Eega intaltii takka fuudha isii keessa beeytan badii san boodaa responsibility jara nan fudhatinaa. Teenyaafuu ba'uu hin dandeenyu, guyyaa jabaatu as deema. Teenyaafuu ba'uu hin dandeenyu. Badii tana booda sababa ati intala tee kannuu diduutiin godhamu hundi Ergamaa Rabbii sallallahu aleyhi wa sallam abbarra deebi'a, illaa takun fil ardi wa fasaadun kabiir. Tana qofaa miti, lafa balleessa yaa. Sababa badii kanaan dhukkubaa dhufu. Sababa badii kanaan musiibaa dhufu. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna alladhiina zalamuu minkum khaassa. Badii garii jira ta namni tokko dalaguun hawaasni guutuun miidhamu. Roobaan dhaabbata hoggaa badiin heddummaate. Rahmata Rabbii dhaabbata hoggaa badiin heddummaate. Dallansuu Rabbii heddummaate hoggaa badiin heddummaate. Badii tana hunda hoggaa as deebinu abbaa dubraa galti kan gaafa intalti heeruma feetu abbaa na kanni. Osoo inni arkuu keeydii adda addaa dura kaayee hulaa heerumaatti cufe. Intalti tun oopshina biraa fudhatte. Haga yoomiitiin akkana taa'e eega abbaan kiyya na dide khalaas. Idan hadiisni reefu imaamni keenya nuu dubbise san akkana jaal. Intala heeruma geesse kannaa namni isin kannitaniif ammoo gurbaa diin qabu ka akhlaaqa qabu tahuu qabaa yaa. Tanuma isin gaafate. Waan biraa jalan qoqqonnu. Mana qabaa, makiina qabaa, dalaga qabaa, ni da kuni hogguma isaan wali dhufanuu Rabbi rizqii isaaniitii wajjin waliin kannaaf. Abshiruu. Takkaa nama beelaan takkaa rakkatee rakkoo hamaa keessa seenee isin agarre, alhamdulillah Rabbi irraa jijjiira. Kan itti aanu. Rabbiin waan nuun je'u subhaanahu wa ta'aalaa, namni hoggaa wal fuudhe jaalalaa dhufaaya, rahmataa dhufaaya. Rahmata ajaa'ibaa irra obboleessa keenya samiirraa harca'a. Rabbiin jaalala ajaa'ibaa kannaaf bultii isaa keessa Rabbi haa kaayu. Wannin isinii dhaamu hawaasa. Nama tokko hoggaa wal fuudhuu fedhe irra laaffisaa. Nuti aadaaf qabna, keessaafuu nuti warri bahaa, abshiruu isin hin komadhu. Gaafa tokko nama wahii tokkottiin dawwale. Abbaa intala teetiin kannuu fedha jennaan, abbaa naan je'e, telefoonni kunuu sit deema. Haguman haasoytu kanaa hin fadhu, cufi. Bakka sii bufadhe intala tiyya nikaa godhii nat deebi'ii naan jee. Guyyaa biraa nama biraa dawwale, intala teetiin kannuu fedha jennaan, waan akkanaa, waan akkanaa, waan akkanaa, waa 100 na himite. Dura kana naarraa fuudhii gurbarraa naan jee. Ka'eetiin gurbaan dhaqee abbaan intalaa kana fedha jennaan, intala isaa haa dhiifatu, waan kana hin qabu naan jedhu. Torbaan 2 booda jarri karaa biraatiin telefoonaan wal harkaa, bakka fedhanittis wal harkanii, wanni takka waan itti godhuu dandeessu hin jiru. Waa 100 kana hime, waan akkanaatiin fedhaa, waan akkanaatiin fedhaa, waan akkanaatiin fedha. Gurbaan kana hin danda'u yoo tana taate, fuudha kana irraa dhaabbadhee jedhe. Idan nuti warri bahaa wanni ittiin dhaadan waan akkanaa qabu. Abbaa intala ni haa godhii malee dhoorkachuu sani qabnu. Warra dubara dhoorkatu Rabbi isin hin godhini. Warra wal jala deemu Rabbi nu haa godhu. Warra wal jala deemu Rabbi nu haa godhu. Fuudhaa fi heeruma sababa obboleessa keenyaatiin walitti dhufne kana fuura barakaa qabu Rabbi haa godhu. Ka jaalalaa Rabbi haa godhu. Ka hormaataa Rabbi haa godhu. Biyya teenyas Rabbi nu haa bilisu. Biyya teenya Rabbi nu haa bilisu. Gabrummaa tan Rabbi nurra haa kaasu. Gabrummaa tan Rabbi nurra haa kaasu. Gabrummaa amatarraa amataan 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 lakkaawamaa dhuftee as geesse tana abo Rabbi nurra haa kaasu. Gahe jee Rabbi nurra haa kaasu. Wanni nama gammachiisu, namni gabrummaa keessa jiraachuu beeke. Dur hin beeknu, bar dur hin beekne. Amma barre firraa kaasna. Abshiru, warra firraa kaasu Rabbi nu haa godhu. Warra firraa kaasu Rabbi nu haa godhu. Inshallah tanumaa haqaa Rabbi. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Mee arustichi eessa jira? Mee kottu inshallah. Salaamu alaikum. Assalaamu alaikum. Mee inshallah sheekha keenya Sheekh Abdulaziz, jazaahullahu khairan, akkasuma imaama keenya Imaam Abdusalaam, isin hundinuu jazaakumullahu khairan. Wanti niin dubbachuu fedhe, mee dhiifama adeero takka, wanti niin dubbachuu fedhe maali? Dhiifama malee naa godha, aruuza keessa waa'ee qabrii fi deesnaan hin jayinaayi. Waa'ee qabrii dubbachuu osoo hin feene, obboleessa keenya Shamshaddiin fuula isaatirraa wahiin arku jira. Namni tokko beektaa, gizeenii fi du'ee qabrii seenee jaan, yoo warra jannataa tahe foddaa jannataa bananii fi jaan, hogguu kana ciiseeti, "Yaa Rabbi, dafiitii qiyaamaa tana nu dhaqqabsiisi, yaa Rabbi, dafii qiyaamaa dhaabii." Maaliif? Jannata san duba gartee seenumaaf jechaadha. Inshallah amma obboleessa keenya Shamshaddiin akkaataan isaa, "Yaa Rabbi, dafiitii duba gartee halkanumsii," akkas fakkaata inshallah. Gumaa halaal ta'e akkasi bara, amma shakliin isaa akkas fakkaata. Inshallah aruuza kheyrii, aruuza milkii Rabbi si haa godhu. Wani ni dhaammachuu barbaadu, obboleen keenya, keessaafuu obboottiin, sheekottiin teenya waan hambiste takka illee hin qabdu isinitti himte. Awwanni ni dhaammatu, gizeen haa sheekottii barbaadanii achi deemtanii aruuzni wallisaa fi maarree fi jinni itti yaamtan tokkollee nu hin jiru. Wallaahi laziim, aruuza akkuma shari'aan godhattan sanitti, akkuma karaa Rabbi jaalatu saniin ni haa godhattan sanitti, guyyaa tokko humaan qabuu jaanii halkan kana faca'aa buluun, dhalaan teenya tan asii salfii duraatis salaatu, ta hijaaba uffatu, achi deemtee duba gartee wallaahi isii haala biraa keessa jiru Facebooka gubbaa fadhatti argite. So waan kana obboottiin ilmaan qabdan Rabbi sodaadha. Haawwottiin ilmaan qabdan waan kana sirritti itti xiinxala. Sheekootii gizeen haa sheekootii barbaadan, maasha Allah. Gizee kaan ammoo achi deemanii humaa guyyaa tokko waa takka rakkoon qabu ja'anii itti fidan. Wanti akkanaa hin jiru, obboleen keenya. Wal hin sobnu. Akkuma duba gartee ni haa gizee godhatan, bakka halaal, bakka gaariin barbaaddan sanitti bu'uura gadhaabuu jirtan, ijaarumsa ijaaruu jirtan, ijaarumsa keessan duba gartee ijaarumsa sodaa Rabbiitti irratti jaaradhaan isin jaa. Galatooma. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hadiyyaa teessan walii kana dhiifama. Bashaayira, bashaayira. Haawwan birra.